Namni gorsee sitti himuu hin danda'u yooni sammuun isaa yoo isa jaje. Ati amma fakkeenya amantiin kee maalidha? Pheenxee. Burtee koo welcome. Okay. Amma yoona iddoo waldaa dhaquu jalqabde seexanni amma yoonaatti meeqa sirraa dhiyye? Dhaloota akka jinaa Abaaboo baay'een koo thank beeku. you. Okay. Ay bakka ati laphee jabaatte jechuudha. ኧረ በስመ አብ፣ ኧረ በስመ አብ። Ay namoonni laphee jabaatan irraa dhiyyuu mukku. Ay ofii situ jabaata malee laphee. ኧረ እኔ ሰይጣን አንጋቡ። Seexana iyyuu ni hiisisti isheen. Wal beeku jechuudha. Friendly gaafa taatudha. Amma ni hiisitu. Gaariidha mee? Gaariidha, gaariidha biqu. Akkas. Maaliif natti bareedaa jirta anchi immoo filterii godhattee? Karaan filterii malee iyyuu nan bareeda maannee of hin tuffadhu siin jedheera. Indee? Kaam tollo እንዲህ namni tokko of hin tuffatu maa of tuffatta si jennu. Kanaafuu nan bareeda kaa. Nan bareeda ofiin jedha. Amma abaaboon isheen jalaa kolfitu kun jechuudha abaaboon baay'ee ishee jaalladha bakka maaliif bareedduudha. Dammoo furdoodha bakka dombosbosee durbaadha. Xuruudha. Oromoon Garuu ani lafti maali Oromiyaa ani fokkistuun kophaatti biqilcha. Ussette. Ani amala koo keessaa jechuun jaallachuun natti tola yeroo baay'ee. Jaallatamuu caala jaallachuu maaliif gaafa jaallatamtu waan lamatu jira beekta. Gaafa jaallatamtu amma fakkeenyatti gaafa namti wayii tokko wayyaa sii filu namni iskii kana godhadhu yoo jedhe fedha kee miti taanaan badaa sitti hin tolu filannoon namaa sii gale miti. Gin gaafa jaallattu assabi ofii kee gaafa jaallattu miira ati qabdu assabi isa namni si jaallatu caala ofii kee gaafa ati jaallattu miira guddaa qabda beekta. Kanaaf. Kanaaf si jaalladha jechuudha. Maal jetta? Ergoonu. Abeet nama na lolchiise ani lolan jaalladhu ani. Eenyu faana wal loltaa si ጀመረ ምን ሆነሻል አንቺ? Yeroo waan tokko iyyuu hin taane maal taateeti? Ara uummataa copy linkii naa godhaa bannaataችሁ badeen ture copy linkii 100 naa galcha. Annaa hawwii jaalallee akkamidha qoy amma kanaatti jaalallee amma baafatteetta. Maaliif Amma xiyyaaqee isteejii akkasii kanaatti hin jechuudha amma umurii kee ammaa kanaatti. Maal na baabu anchi amma isteejii amma irra jirtu kanaatti jaalallee meeqa baafatteetta? Lama. Okay. Gaafa tokko loltu tokko bira tokko eshi Karaa nutti maal ibsa. jechuudha? Ara lakkii indee Bilisummaa koo akkam? Yaa yeroo. Innaa akkami dariirsu? Isa jalqabaa moo isa lammaffaa sitti tola amma sitti? Isa jalqaba irratti barte moo isa lammaffaa irratti baltee jaallatte irra jaalatte? Yaa jaalalli መጀመሪያ inni irraanfatamu jechuun nama jalqaba jaalala irratti barte. Jedhuu otoo hin taane amma jedhuu keessan makiin ani jaalallee isa jalqabaa hin irraanfadhu jedhii ofii kee hin godhe malee jedhuu namni attasgabbii sun naga. የምሬን ነው። jedhu sitti በቃ ሌላ ነገር ነው የሚመስለው። Ay ያው natti kabbada dhugumaa. እሺ Jaalallee jalqabaa waan ta'eef. Ati amma isa jalqabaa irraanfadhuuti. Tokkoffaa isa jalqabaa fi maal beektaa? Tokkoffaa yeroo jalqabaa fi simmeetii dhiiraa fi durba gidduu jiru kan baratte isa irrattidha. Miti? Akkas miti jechuun natti himi. Kanaaf amma gaafa durba tokko jaallannu akka isheen nun irraanfanne ishee durba tokkuma tokko hin barree waan jechuu qabna jechuudha. Gorsa gaariidha kun. Sanaaf miti ree. Abaaboo koo isin galcheesh. Ani nan bu'a bakka gashiin abaaboo haasaa. Maaliif roo? Abeeku. Hojiin Maaliif? qaba. Hojiin qaba. Shaqqani. Thank you. Waama nu gashigeef thank you. Maa busteen deebisiin. Ani ko walitti isin Ani eeguuf malee ሌላ ነገር አይደለም። ይሄ ማማ እኮ ኮቱ ገለ Maalan gochuu malee? Caasii jaallatteetti akkan isheen ija keessa ishee ilaaltu agarreeti. Nama taraddaatu walakkini kee kanaaf. Na taraddee waan jechuu malee nama taradda'uun beektu bara. Akkanni boosa kana. Rakkina hin qabu. Iski ati deemi amma viidiyoo. Aan immoo akkasiin natti tola yeroo baay'ee. Mola qaree jaalalli kee kun bara karaamatti dhiyoodha. Si qabaamanii yoo jedhu. Jechuun kan amma fakkeenya amma medishaan na qabu caalaa jaalalan na qaba irra jaalala. Beeloftu iyyuudha barjaa kanatti beeloftu yeroo baay'ee jaalala. Miti? Iski baay'ee viidiyoosh. Filterii falee moo filterii kaadhe boo? Haala filtariin kaatiin akkasumatti. Abbii goshuu Sabe ande gaban irratti cuftamu. Tola sitti fakkaate ande abbii godha. Itoo maqaa koo barreessitu gaaffii akkasii na hiyyeessita. Waaqayyo koo yaa Waaqayyo filterii maali maal Ara fakkaata? baay'ee maal dhabe. Akka yeroo gaafa si argu akka hin danaggadne jechuudha akkasumatti bahe. Yaa ashuraa koo na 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 na. Egaa lapheen Abiikoo. Buchee. Jaalalatti garmalee natti gammada. Akkam godhneettu kana. Filterii godhadha boo maama dokka baan irraa cufuu fi atakaa kanatti. Godhadhu ani fiiltarii. Godhu. Ati godhattinnaanis fiiltariin godhadha ndee. Jaalalli jaalalu. Hai warri godhadhatti lakkoofsa tokko barreessame. Amma fakkeenya asabdeettaa ta'u amma fakkeenya gaafa ganniitiin jalqaba gaafa fiiltarii malee ishee argan sana jechuudha. Qaayitoo amma dhuguma isaa osiitu qaamaatiin lafatti argeerateen baqattuun. Aree waa kun ayisi. Godhadhu jecha haara uummanni. Ara lakki Yesuus malaata lichi. Maaliif godhadhu itti uummata? ከዘነቡ ወደ ወርቅነሽ ወይ ጉድ! Indiddan egaa sinii erga wayya. Abaaboo kun Amma kaameraatti jirtaa ofii nagaadha. Maamimmaa siin jedha gaafati nagattu xiqqoo. Dubartiin si dhungatti moo qo'inaan dhungattee jala? Yaa jamaala biratti dhungatiin adaraa keessan. Durbi durboon gatti maanchi? Dubartiin fakkaadhu moo? Haa isi dhungachaa jirtii ree? Ara ishee miidhaan dhungatinaa duba rabbi. Ana biratti dhungatinaa yeroo biroo dhungadhaani. Sitti hin tolu miti. Maallaa tuffiidha malee na bira otoo si bira taa'u nama dhungachuu. Dhugaa? Qoyaa nama qoyaa siitti nama fakkeenya iddoo ati jirtu dhufuuf maal gochuu qabaa? Si arguumaaf Na jechuudha. arguu feetaa? Baay'ee mata. Na argitee yoo? Gaafa puulii haasawwan akkamitti haasawu? Ay na argitee. Telefoonni kun na argitee maal goonaa? Inti namni inni kaan maal godhaan jedhe? Na argitee wanna goonu natti miti rakkoon qabu bakka itti na agartu natu siif mijeessa. Elshaadaay muummuun jedhani. Telegiraamii irra barbaadaa malee barbaadeenyaan kun tokko. Waayee sitti cabsa kaa. Anta keera na keessaa dubbatta ati immoo takka takka. Illee akkas hin Cabsawwan baalagee naaf inni akka okkora argee aan ol fuudhee hin dubbanne ati innistuu waan akkana sattaa cabsu jennee. Ay abaaboon isa koo gaaffii ma jechuun koo gaaffii deebii hin qabne na gaafatte maskii as keessatti. Gaaffii deebii qabu si gaafadhe amma namni nama tokko arge wayii gurbaa kanatu arge guyyuma tokkotu argee waliin taa'ee bashannanee waliin nyaata nyaadhee dubbiseenii wayi immoo wayi bakka ijuma isaa kana bichaa ilaalee utuun waa tokko ta'e bakka allaalal akkasidha jechuudha namni yeroo baay'ee. Bakka isa amma jettee hunduma isaa anis bakka.